Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokko. Ameen. Kan na dhorku maali? Jecha kana kan dubbate xu'aashii Itiyoophiyaati. Xu'aashiin Itoophiyaa kun jecha kana kan dubbate biyya Itoophiyaa jedhamtuu ka'eetu ergama mootummaa isaa galmaan ga'uudhaan alatti Iyyaruusaaleem salaamfachuudhaaf deemaa ture jedha. Maal gochuudhaaf? Iyyaruusaaleem. Iyyaruusaaleem salaamfateetoo yemmuu deebi'u kitaaba Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoobsa 7 haga 8 jiru dubbisaa ture. Caqasa kana yemmuu dubbisu ni cinqame, ni siqiqe, afaan isaallee hin banne, akkuma hoolaa qalamuudhaaf deemutti waa takkallee utuu hin mormini ifii isaa dabarseetoo laate jecha jedhu dubbisaa ture. Mata dureen keenya kan na dhorku maalidha? Utuu jecha kana dubbisaa jiruu Hafuurri Qulqulluu Filiphoosin gara gammoojjitti deemi jedheen. Eenyu? Filiphoos ergamaan jedhamu. Gammoojjiin kun garami? Bakka xu'aashiin Itoophiyaa jirutti. Egaa kan na dhorku maali mata duree jedhuun qabxiin kaasnu qaamolee lama gaafii kana akka kaasan kan isaan affeerudha. Qaamni isheen tokko mana kiristaanaati. Barsiisota mana kiristaanaa, tajaajiltoota mana kiristaanaa, phaaphaasonni mana kiristaanaa, faarfattoonni mana kiristaanaa kan isaan dhorku maalidha? Maal akka hin goone, akka hin tajaajille kan isaan dhorku maalidha? Akka uummata baadiyyaa kana hin dhaqqabne kan isaan godhu maalidha? Akka Afaan Oromoo hin dubbanne kan isaan dhorku maalidha? Akka aadaaf safuu eenyummaa uummata kanaa hubatanii wangeela afaan kanaan hin lallabne mana kiristaanaa kan dhorku maalidha? Kanadha xu'aashiin Itoophiyaa kan inni gaafachaa jiru. Gaaffii isa lammataa immoo kan kaasuu qabu uummatadha. Akkan hin cuuphamne kan na dhorku maalidha jechuu qaba uummanni. Akkan Oromoo ta'eetoo Ortodoksii hin taane, akkan Amaara ta'eetoo Ortodoksii hin taane, Tigree ta'ee Walaayitaa ta'eetoo Ortodoksii hin taane, akkan Afriikaa ta'eetoo Ortodoksii hin taane, akkan lammii Kuush ta'eetoo Ortodoksii hin taane, akkan sabboonaa ta'eetoo Ortodoksii hin taane kan na dhorku maali jedheetoo uummatichi gaafachuu qaba. Maalidha? Seenaa kamtu na dhorkaa? Murtii caffee kamtu na dhorkaa? Abbaa gadaa kamtu na dhorkaa? Dudhaa Oromoo kamtu na dhorkaa? Sabboonummaa kamtu na dhorkaa? Kitaaba qulqulluu kamtu na dhorkaa? Caqasa kamtu akkas jedha? Kan na dhorku maalidha? Akkan ani waaqeffanne, akkan fooniif dhiiga gooftaa hin fudhanne, akkan ani phaaphaasii hin taane, akkan ani luba hin taane, akkan ani hin tajaajille, kan na dhorku, akkan ani kidaan irratti hin hirmaanne, kan na dhorku maalidha? Filiphoos Hafuurri Qulqulluu isa caqaseetu kallattiidhaan gara gammoojjiitti akka deemu isa qajeelche. Gammoojjiin kun hongee, hongee jechi jedhu irra isa ibsuu danda'a. Hongee, hongee bu'aa ba'iin hedduun keessa jiru. Hongee hoolonni leencaan itti nyaatamanii, hongee sardiinni hoolota itti butatu, hongee bu'aa ba'iin hedduun keessa jiru, hongee bishaan irraa dhabame, hongee rooba hin qabne, hongee lalisaa tokkoyyuu hin qabne. Akka iddoo kanatti hin ergamne luboota keenya kan dhorku maalidha? Ammallee hongeetu jira. Hongee afaanii qabna. Turjumaanaan kan gaabbaa jirutu jira. Jarreen kanneen hongee gaabbii keessa jiru. Har'allee fooniif dhiiga gooftaa uummanni hin fudhanne ni jiru. Har'allee tajaajila mana kiristaanaa warri hin hubanne ni jiru. Eenyu adeemu ree hongee kanatti? Eenyu nu dhorkee garasitti akka hin godaanne? Eenyu nu dhorke magaalaa qofa akka hoo'isnu? Eenyutu nu dirqisiise? Eenyu nu dirqisiise iddoo hoo'e qofatti harka rukunneetoo akka hoo'isnu? Iddoo qorree fi dagatame, iddoo manni kiristaanaa afaaniin dhaqqabuu hin dandeenyetti akka hin dhaqqabne. dhaqqabne gochuudhaaf kan nu dhorke eenyudha? Iddoo manni kiristaanaa tajaajila isheetiin hin dhaqqabnetti akka hin dhaqqabne kan nu daangesse maalidha? Inumaayyuu hafuurri qulqulluu akkana nuun jechaa jira: gara hongeetti qaari'aa. Gara hongeetti qaari'aa, gara jechi Waaqayyo hin raabsamnetti qaari'aa. Warra afaan isaaniitiin hin tajaajilamnetti qaari'aa. Warra aadaa isaanii hin beekne kanatti qaari'aa. Warra eenyummaan isaanii utuu hin hubatamin callisneetuma tajaajilaa turre kanatti qaari'aatoo, afaaniif aadaa, eenyummaaf duudhaa, seenaa isaanii qalbeeffadhaatoo, kanarratti hundaa'aatoo tajaajilaa nuun jechaa jirra hafuurri qulqulluu har'as. Filiphos hin dinne, tole jedhee. Tole kan jedhutu barbaachisa. Tole jedhee kan qaari'u. Yoosuma jaandarabaa Itoophiyaa yookaan xu'aashii Itoophiyaa biraa ga'ee akkana jedheetu gaafate. Kan isin ajaa'ibseesu, "Kan dubbisaa jirtu kana qalbeeffachaa jirtaayi?" jedheetu gaafate. "Kan dubbisaa jirtu kana hubachaa jirtaa?" jedhee luba gaafatutu nu barbaachisaa bar. Uummanni keenya Gi'iizii nuti haasa'aa jirru kana dhuguma qalbeeffachaa jiruu jedhanii gaafachuun barbaachisaadha bar. Nuti qiddaasee qaddasaa jirru kana dhuguma qalbeeffachaa jiruu? Barsiisaa malee akkamiin naa galaa? Akkamiin nan hubadhaa? Argaa jirtu. Har'as uummanni keenya barsiisaa barbaadaa jira. "Barsiisaa malee akkamiin nan hubadhaa?" nuun jechaa jira bar. Nu naaf hin galle Gi'iiziin isin jettanii, barsiisaa malee akkamitti naa galaa? Qiddaaseen isin jettan naaf hin galle, barsiisaa malee akkamitti naa galaa? Namoonni baay'een barra amantii kana keessaa kan ba'an maalidhaaf seetan? "Barsiisaa malee akkamitti naa gala?" jedhanii muufataniiti bar. "Barsiisaa malee akkamitti hubadha? Naan galle hoo qabiyyeen barnootichaa, tajaajilichoo naan galle, saataatiinoo naan galle, maaleetiinoo naan galle, kitaabni qulqulluu hoo naan galle, doogmaanoo naaf hin galle, sirni mana kiristaanaa hoo naaf hin galle." Barsiisaa nu barbaachisa jedhana. Barsiisaa malee hubachuu hin danda'u uummanni kuni. Uummanni kuni barnoota argachuu hin dandeenye, jecha Waaqayyoo argachuu hin dandeenye. Yoo kana barsiisaan Filiphos isa barsiise, itti hime. Inni cinqamee, inni siqiqe kuni bari ilma Waaqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Innoo ilma namaa hunda fayyisuudhaaf dachii kanarratti kan dhufedha. Ilma namaa hundayyuu fayyisee toomoo gara abbaa isaa, gara Waaqayyootti ol ba'ee jira. Dhuma baraati irrattis ammoo kabajaaf ulfinaan gadi deebi'ee ni dhufa. Hundaaf yeroo sana akka hojii isaaniitti isaaniif laata jedheen yommuu barsiisu. Amma barnoonni Waaqayyoo kun galee fixooshii Itoophiyaatiif. Hubate. Yoo hubatu bishaan bira ga'an. Kan baay'ee isin ajaa'ibsiisu, bishaanicha argee, "Bishaan kunoo, akkan hin cuuphamne kan na dhorku maali?" jedheen. Ana waliin jirtu hundi keessan iyyuu? "Bishaanoo kunoo, akka nuti hin cuuphamne kan nu dhorku maalidha? Maal taatan? Amantiinoo kunoo, akka ittiin bulle kan nu dhorku maalidha? Fooniif dhiigni Gooftaanoo kunoo, akka hin nyaanneef akka hin dhugne kan nu dhorku maalidha? Maal taatan? Qiddaaseenoo kunoo, akka nuti dhufne hin qaddasne kan nu dhorku maalidha? Kitaabni qulqulluunoo kunoo, akka nuti hin dubbisnee fi hin qalbeeffanne kan nu daangessu eenyudha?" Kanadha kan inni jedhe: "Kan na dhorku maalidha?" Yoo kana Filiphos maal jedheeni? "Amannaan ni dandeessaa" jedheen. Ana waliin jirtu? Maal taanan? Amanuu qofadha kan barbaachisu, kan nu dhorku homtuu hin jiru. "Amannaan ni dandeessa" bu'uura jedhameen xuwaashiin Itoophiyaa cuuphamee too ilmummaa Waaqayyoo argatee jira. Xuwaashiin Itoophiyaa lammii Kuush isiniin jedhee jira. Bifti isaa gurraachadha isiniin jedhee jira. Aadaan isaa aadaa warra Israa'eliin adda adda isiniin jedhee jira. Garuu barnoonni Waaqayyoo kun waan isaan galee, waan isaa galeef, icciitiin kitaaba qulqulluu kun waan ifa isaaf ta'eef, akkan hin cuuphamne, akkan hordofaa amantii kanaa hin taane kan na dhorku maalii jedheetoo kallattiidhanii gaafachuutti ka'e. Kanaaf haala kanaan hundi keenya iyyuu, warri amannes, warri immoo mana kiristaanaatiin alas jirru, akkan hin cuuphamne, akkan hin waaqeffanne, akkan hin tajaajille, akkan luba hin taane kan na dhorku maalidha jennee gaafachuun barbaachisaadha. Tariimee akka gaafiitti wanti kaasnu ni jiraa laata kanarratti hundoofne too? Tokkummaa mana kiristaanaatiif yaaduu keenyaa laata akka hin cuuphamne kan nu dhorku? Namoonni tokko tokko akkamitti hubatu? Mana kiristaanaa jechuun akka waan afaan tokko qofaa dubbachuudhaaf dirqamteetti hubatu. Akka waan aadaa tokko calaqqisiisuudhaaf hojjetamteetti hubatu. Akka waan duudhaa qaamolee muraasaa qofa faarsuudhaaf uumamteetti warri dubbatan ni jiru. Garuu miti. Manni kiristaanaa tokkittiidha yoo jennu maal jechuu keenya? Manni kiristaanaa amantii isheetiin tokko jechuu keenya. Manni kiristaanaa doogmaa isheetiin tokko jechuu keenya. Manni kiristaanaa kaayyoo isheetiin tokko jechuu keenya. Kanaaf tokkummaan mana kiristaanaa akka hin cuuphamne kan nu dhorkuu miti. Namoonni tokko tokko tokkummaa mana kiristaanaa keessatti haammatamuun aadaa ofii dagachuudhas jedhanii warri yaadan ni jiru miti. Eenyummaa ofii dagachuudhas warri jedhan ni jiru miti. Seenaa ofii dagachuudhas warri jedhan ni jiru miti. Namoonni tokko tokko immoo tokkummaa mana kiristaanaa eegsisuudhaaf afaanuma tokko manni kiristaanaatti fufuu qabdi warri jedhanis ni jiru. Isaanis dogoggoranii jiru. Manni kiristaanaa umrii ishee guutuu afaaniif aadaa tokko hin qabaanne taananii ni diigamti jedhaniitu immoo warri sodaatanis ni jiru miti. Akkana jedha Hojii Duukaa Bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti. Hafuurri Qulqulluu bu'uura isaaniif kenneen hundinuu, hunduu afaan biyyaatiin dubbachuu eegalanii jedha. Afaan biyyaatiin. Hunduu afaan biyyaatiin argaa jirtu. Afaan hundaatiin. Eenyu kennee? Afaan Hafuura Qulqulluudha. Argaa jirtu. Hafuurri Qulqulluu afaan baay'ee akka dubbannu barbaada. Hafuurri Qulqulluu aadaa baay'ee akka calaqqisiisnu barbaada. Hafuurri Qulqulluu eenyummaa qaama kamiitiyyuu akka simannu barbaada. Namoonni tokko tokko lugni bu'aa abaarsaati jedhu. Lakki, Kakuu Haaraa irratti bu'aa eebbaati lugni. Lugni bu'aa abaarsaati hin barbaachisu jedhu. Lakki, afaan Kakuu Haaraa irratti ifaan ifatti kennaa Hafuura Qulqulluuti. Afaan abaarrame hin jiru. Afaan hin barbaachisu jedhame gonkumayyuu hin jiru. Kanaaf afaan adda addaa dubbanneetoo akka hin tajaajille kan nu dhorku maalidha? Inumaayyuu Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 16 irratti Gooftaan Iyyasuus Kiristoos akkana jedha, Hoolota asii hin taane hoolota biroo nin qaba, isaanis garanatti fiduutu na barbaachisa. Jecha koo ni dhaga'u, anis tiksee isaanii nin ta'a, isa booda tiksee tokkoof hoomaa tokko ta'u jedha jechi Waaqayyoo. Ummata Israa'el qofaa miti kan fayyuu qabu. Hoolota as ummata Israa'el bira hin taane isaaniin ala warra ta'an, aadaadhaan illee ummata Israa'eliin ala warra ta'an, afaaniin illee ummata Israa'eliin ala warra ta'an hundinuu dhufanii qaama mana kiristaanaa akka ta'anidha hayyamni Waaqayyoo. Waaqayyoon ummata Amaaraatiif qofa miti, Waaqayyoon ummata Tigraayiif qofa miti, Waaqayyoon ummata Oromootiif qofa miti, Waaqayyoon ummata Walaayittaaf qofa miti, Waaqayyoon ummata Afriikaaf qofa miti, Waaqayyoon ummata Awurooppaaf qofa miti, Waaqayyoon ummata Seemiif qofa miti, Waaqayyoon ummata Kuushiif qofa miti, Waaqayyoon ilma namaa hundayyuu haala ilaallatuun hojii fayyiinsa isaa raawwatee jira. Kanaaf Tokkummaan mana kiristaanaa kan nu dhorku otoo hin taane inumaayyuu achi keessatti manni kiristaanaa kan hundaatuu ta'uu ishee mirkaneeffanneetoo kan itti tajaajiluu qabnudha. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 12 haga 26 jechi jiru akkana jedha, baay'ee jecha namatti toludha. Maal jedha? Jedhee boqonnaa 12 lakkoofsa meeqadha? 12 haga meeqati? Haga 26 jechi jiru akkana jedha. Qaamni akkuma tokko ta'ee jedha. Qaama meeqatu jira? Qaama tokko. Kutaalee qaamaa baay'ee akkuma qabu. Qaamni meeqadha? Tokkodha. Manni kiristaanaa meeqadha? Tokkodha. Nuti garee meeqadha? Garee tokkodha. Amaarris, Oromoonis, Tigreenis, sabni, sablammiin cufti tokkodha. Maal jalatti? Mana kiristaanaa jalatti. Nuyi amma kan haasa'aa jirru waa'ee tokkummaa siyaasaa otuu hin taane waa'ee tokkummaa hafuurawaa, waa'ee tokkummaa samii, waa'ee tokkummaa jireenya bara baraa taasa'aa jirra. Manni kiristaanaa tokkittiidha yoo jennu isheen oo isheen fiixeen ishee samiirra kan ga'eedha, hundeen ishii dachiirra kan jirudha. Waan ta'eef manni kiristaanaa haala kanaan tokkodha jenna. Kanaaf egaa Qaamni jiru qaama meeqadha? Qaama tokkodha. Kutaalee qaamaa baay'ee qaba. Maal jechuudha? Oromoonis ni jira, Amaarris ni jira, Tigreenis ni jira, sabaaf sablammiin ni jira, ilaalcha adda addaa kan qabu ni jira, afaan adda addaa kan dubbatu, saalaan adda adda kan ta'e, sadarkaa diinagdeetiin, hubannoo siyaasaatiin adda adda warri ta'an ni jiru. Kanneen jiraatanillee jedha, kanneen jiraatanillee hundinuu qaama tokkodha. Kiristoosis akkasidha. Nuti hundi keenyayyuu hafuura tokko ta'uudhaaf, qaama tokko ta'uudhaaf cuuphamnee jirra. Warra Ayihudis taanu, warra alagootaas taanu, warra garbootaas taanu, warra bilisa ba'anis taanu, hundi keenyayyuu hafuura tokko dhugnee jirra waan ta'eef. Kanaaf jedha, kanaaf kutaa qaamaa keessaa kan hin barbaachisne hin jiru. Ijji hin barbaachisu kana booda kan jedhu yoo jiraate dogoggoree jira. Gurri hin barbaachisu kan jedhu yoo jiraate, akkana jedha kitaabichi, kana booda dogoggoree jira. Mana kiristaanaa keessatti kan hin barbaachisne hin jiru. Oromoon hin barbaachisu kan jedhu yoo jiraate dogoggoree jira. Amaarri hin barbaachisu kan jedhu yoo jiraate dogoggoree jira. Hundinuu qaama tokko ta'anii akka isaan hin tajaajille kan isaan dhorku hin jiru. Of ta'uu baachuu miti, ofis dagachuu miti, eenyummaa ofiis irraanfachuu miti, tokkummaa mana kiristaanaatis diiguu miti, tajaajila mana kiristaanaatis balleessuu miti, amantii biraas mana kiristaanaa kanarratti fe'uu miti. Waan kana hin taaneef akka nuti hin tajaajille kan nu dhorku, akka nuti hin cuuphamne kan nu dhorku waa tokko iyyuu hin jiru. Kan nu dhorku maali?